Yoya harka funeda wototaf da gefotota Kenya kun saganta kesan Qaanqee show qopese kanesim brango kuni katalen kesan Habtamu Lamu saganta Qaanqee show kesat qopi Gingilchaa jettu qam na Gingilchaa Kenya harra mersad demi shana farage nejir namoni waye tu gola kesa wa hasaw nage Habtamu ni namichi Gingilchaa ra hasaw kuni mudi ol male mudi gadin qabu worana njittani finarra mudi olis mudi gadis si tagar si suraf gadive asma kino biya Ethiopia or Ladu Majirabi of Ranjinjuru, Yerunduma Gola case at High Hasa, Magalatika di Benamalena Guaran Anger over the two, Magalatika di Behara Sintas or of Magala Harakesa Jirukuni, Magalaruman Kesa Jiradu, Magala Edmonton Jeramti, Kuta Bia Albertati, Bia Canadati, Magalakanan is in the Wachis of Nufe, Bakam Majurukuni, Muskachuan River Jerama, Magarisa and Agartumi, Bishankunis, Ergiman Nufe Gute, Baye Gutejira, Bridging Kunis, Ergasi Barede, Mukakana Anumatabe, Ergi Mukakun and Abu Tike. Bishan ne kun gute kana fakkacha jira jira de mummen keny kino kana fakkata bishan ne kun utubiye kenya te sirba teri afro sirba afture garu biye kana da te na sirbu dabe garu sagantan kenya waye magala da wachu mit ikoru makana sin ta garsi sen bishan kana fakkat bro jira torbon fu mo bishan kana tirre fachu demna sana ojis wol simbersi surafi gingilcha marsali de mission afan gafi da monni baye nu gafacha jiran jar samata molu ta Gingilchaa jecha olu sana malif isuma debite Gingilchaa warna anjira wanjiru fi Gingilchaa ki yamarsa di demi shana fanarra Habtamu Lamu tu Gingilfama Habtamu Lamu malo jete badin samali garumman samal wanjiru undi kenya walin lalla studio tini sindebisa utu achi tindebi ingaru saganta kenya tora gadabili summa rati ordo fajirtan hundi kesan galata gudda kabdu garu wanto kiti dagatan YouTube channel kenya subscribe gochu rafi akanama adure ajese harki kesan ulata arka kesa wa waliti dati YouTube channel ke nya dagati subscribe bi goda yada nu qabda ni manu barre surafi kara Facebook ki ya khotati Habtamu Lamu follow go chudan yada kesa na barre sa heddu ni singala te fada am studio tin sin debi sa har camera wara budan technician ni ke nya kan wojin juru roba roba da ba jarama roba kun roba humble Facebook isati saganta ke nya marsa de demission afa sin debi sa Dawatota Kenya amma gara studio kenyatti deebine jirra sagantaan kenya kun Gingilchaa Qaanqee show tora satellite gadabili summaratti biyya keessa biyyoota ollaatti isiniif darbaa jira akkasumas YouTube channel Qaanqee show ti Facebook irra kenya isin bashannansiisaa jira namoonni baay'een biyya keessa biyya ala sagantaa kenyatti baay'ee akka gammadaa jirtan nu barreessaa jirtu yaadis nu barreessitan jajjabinis nuuf kennaa jirtan hunda keessaniif iyyuu galata guddaan isiniif qaba Ammas kanneen yaada qabdan yoo jiraatan toora Facebook keenya Qaanqee show akkasumas Habtamu Lamu irra dhuftanii yaada keessa nu barreessuu dandeessu yaada isin nu laattan jajjabinni isin nu laattan nu cimsa gaafa cimnummoo isiniif hojjenna dhugaa keessan hojjenna dhugaa keessan saaxilla dhugaa keessan bakkee baamna yeeyyi gogaa oolaa uffatee ummata keenya keessa jirru saaxillee alatti baamna. Harra namicha kana nu Gingilchaa jedhani namoota baay'een na gaafachaa jira. Namichi kuni artistii jedhanii waamu, gaazexeessaas jedhanii waamu, jajjabee duriis jedhanii waamu, maqaa baay'ee kennamaaf. Namicha kana isiniifan Gingilchaa. Garuu utuun gara namicha kanaatti hin darbin dura waa'eedhuma muummee ministeera keenyaa tokkotu gaaffii natti ta'e. Muummichi ministeeraa ergi gara aangootti dhufanii Oromoo keessatti rakkoon argame tokko waa'ee komediyaanii hin qabnu. Komediyaaniin qabnus takkeedha buzeenfaan gadi ba'anii turanii erga koronaan dhufe manatti ol galanii sagalee isaanii yoo dhageenye hin beeknu. Kanaafi Dr. Abiyyiin hir'ina uummata keenya keessatti argame kana guutuudhaafi waan komediyaanii jalqabanis natti fakkaachaa jira. Afaan Oromoof afaan Amaariffaan yeroo yerootti haasaa sanaa isaan keessatti qoosaan hin dhabamtu. Qoosaa isaanii kana immoo finnee gulaallee isin biraan ga'uun dirqama keenya. Muummichi ministeeraa jedhan yeroo ani ijoollee ture ganama ganama. Haati kiyya gaafa dhaqii sukkaara biti jettee na ergitu jedhan isaa hafe isaanumatu dubbata mana shaayii qabu ta'e hin beeku tarii baay'ina ijoollee irraan kan ka'e sukkaarri mana isaanii keessatti waan hin barakannee fi muummeen keenya yeroo hundumaa sukkaara bituu dhaqu ashaboo bituu hin naqan mimmixa bituu hin naqan gabaadhaa waa bituu hin naqan sukkaaruma bituu dhaqu doobbiyoo tokko bitu ta'e mallakkee tokko bitu ta'e kiiloo tokko bitu ta'e ruubii bitu ta'e hin beeku yeroo hundumaa garuu isaan sukkaara bituu dhaqu. Sukkaara bituu gaafa dhaqan kanammoo akkamitti akka isaan dhaqanii arrabuma isaanii irraa mee waliin ilaalla
ሜሃሳሚ ሙመ ጣጥ ተዋስነሳ እናቴ ሂድና ስኳር ገስተና ትለኛለች ከሱቅ እኔ ስኳር ለመግዛት ከቤታችን ሰውጣ ቀጥ ብዬ ሱቅ ቤት አልሄድም ከቤታችን ጎን ልክ ከደረጃ ወርጄ ጎን ላይ ጎራልና በር ከፍታለሁ በኢማጂኔሽን ማለት በር ከፍትና ራሴ ከከከከካር ያስነሳለሁ ቁልፍ በለው አኩማ መነከይ ዛርመን ሳኒር ገኒ ሙመን ከኛ ገዲ ባኒ ፊ ገዲ ሩመን እንኳን አነቀን መነ ሳኒ ከሳ ደረ ስቴጂ ረጋፈ ገዲ ቡአኒ ኦላ ሳኒ ሰና በለበለ በነኔቱ ሲያዱ ማነቱ አንከከከከ ቆሎኒ ኦፍ ካሱ ያዳን ጆሉም አሰና አከሚተ ከሳን ሰነ ያደተ ናገሉይድ ኡቱ ጌንጎ ኦፋቱረ ዮኪሲሞ ሼርኪዮ ሳይክሊ ከነን ኦፋቱረ ኑንጀለኒ ሰነቀባቹን የሮ ሰነት ጆሉም አሰነት ዋንጉደማ ወንተ ከነ ወንደ ከኛ ከይደርብ ሙመን ከኛ ገሩ የሮ ሁንዱ ማገነ መገነ መጋፋካ አንከና ጃለለ ኢጆሉም ማዳን ሙመን ከኛ ከሰ ኮንኮላታ ኦፉን ሱን ከንከሰ ገለ እርግሙ ሚቸ ሚኒስቴራ ታአኒ ሲኖ ትራኪኒ ኦፍ ፖሊስ ትራፊክ ታአኒ ሲሞ አከ ፖሊስ ትራፊክ ቲ ኮንኮላታ ኦፍ ፖሊሲ ማጋላፍን ቢነ ታአኒ ሙሚቸ ሚኒስቴራ ጋፋ ታአኒ ቱረን ከሱሞ ኒ ጋፋ ዱፉስ ኒ ኦፍ ወንቲ ሳን ኢኖፊን እንጅሩ ሙመን ከኛ ዋን ኢጆሉም ማዳን ሐወንሰን ኢጆሉም ማዳን ኮንኮላታ ሐው ረጀለ ኒካሳን ሰነቱ እርጊ ሙሚቸ ሚኒስቴራ ታአኒ ጎዳጅሩ ገሩ ገነመ ጎቻ ቱረን ከነቱ ሐራራተቴ ከነቱ ሰሙሳ ንከሰገል ከናፍ እርጊ ሙሚቸ ሚኒስቴራ ታአኒዚ መሪ መኪና ጀላ በሙባይ እንጃለተ ሙመን ከኝ የሮ ባዬ ዩ አገርተይ ታታኒ ኮንኮላታ አደዳ ከነ ኦፍ ከሱ ሞቶ ኦፍ ወንቲ ሳን ኢኖቪን እንጅሩ ጥያረዱ ዋን ነገር ለሞኖ ጥያሪ ሞጋጥቆ ኦጉማ በርባድ ምቲሙ ምቲቡፋ እስከ ሱቅ ድረስ ድምጽ ያወጣው እስከ ሱቅ ቤት ድረስ ድምጽ ያወጣው ሜረዴቢያ ው ቋን ያልኩ የነዳው ይላል መነገይዛ እርገባን ሀገር ለፈዱን ካነጋ አንሰነቲ ውጫዱ መደሙ ሙመንከ ሙም በገረንዱ ማገኘ ጎዳ ትረይ ጆሉ ማዳ ጊንጎ ባዶ ይሄ ትጉባይ ነሞቶ ቺታኒ ሀርካው ለትርኩ ተዘያ ነው ባልሲ ሱቅ ቤትም ዘውብ ይያልገባም ፓርክ አድርጌ መኪናዬን ሱካሬን ገዝቼ ስመለስ መኪና አስነስቼ ጋበለ ወዱንካላ ካን ስለዚህ ጫልሰኒ ሞሊንገለን ኮንኮላታ ዳበኒ ፓርኪንግ ወራን አበኒቱ በልበለ ጽፈተኒቱ ኦልገሎይቹ ለቀኒ ፉረኒ ጋፈ ኦልዴቤንስ አኩመ ሰነጎሎይቹ ሜት ፉፋን አናኛቱ ሜከይ እና የነዳው ድምጼን ያሰማው የሮጥኩ መሄደው ማhall ማhall ላይ ደግሞ ማርሽ የቀየርኩ አን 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 ይያልኩ ማን እናናዴ ቤስደርስ ፈጥኜ ስለመጣው ተመረቀኛለች ሮጬ ሄጃለሁ ከፊዚካልም አንጻር ከኢማጂነሪ ፓወርም አንጻር አሁን የገባኝ ማለት አመረብ ገለይፈረ ማለ ሙም ማከነ ጎቶ ጋሩ ማሉ መስንጎል አመነ ሞታ አጭታ ኤከና ፈርከው ወደረኩቱቱ አጃይበነትታ ኢጁሌ ባዲያ ከሰታኔ ወንትኑት ሂንጎል ንጅሩ ሀደመና ፈባማና ጀኔ ማል ጀኔ ወታደረ ጀኔ አካይ መነከይሳ አካልኔ ቱማቱ ወኔ አከበሶት አሰረካውኔ ዋምባይ ጉዳቱረ ጆሉማት ሐራ አከምቲን አከሳን ዋይ ጃለለ ኮንኮላታ ፍቀበንከና ዱፈኒ ኡመተፎ ድረቲ ሐርከ ወለትርኮቺሱ ጃለለ ኮንኮላታ ፍቀበንከና ጋ ሐራ ኮንኮላታ ሳኒ መሰራሙቱማ ከይሰቲ ሐሮምሰኒ በበሬቸኒ ካአኒ የሮ በርባደንስ ኦፈኒ ዴመንከና ኑተገርሳችሩ ኢጃን ኢጆሉማ ኡመትካቱራን ጀጆ ዴንገደሙ ከይሰደርበኒ ማልጀረን ዮጢቃቴ ጉያቲ የሮቶኮ ሙሚቼ ሚኒስቴራታ ተናንጀ ቻንጉደደረን በረ ዶክተር አብይን እጆለት ረሙ ምቺ ሚኒስቴር አንጀሩ ሀጅሩ ዩመለ ቢየምልሽ ፕሬዝዳንት ለካም ቢየምልሽ አጥር ሙሚቺ ሚኒስቴር አብየምልሽ ከንጀልቀ በክኖ እርጊ መለስ ዜናዊት ኢያዲጋ ፈበረገ ታምራት ላይ ነትረ ጠቅላይ ሚኒስቴሪ መለስ ዜናዊ ፕሬዝዳንት ይቶረ እርገሲ ወልጅ ጅረኒ መለስ ገራ አንጎዘና ጥዱፈ ጠቅላይ ሚኒስቴሪን ቢየምልሽ ጀልቀ በይጭ ዶክተር አብይን ገሩ እጆሉማ ዱ መሰናነቱ ጠቅላይ ሚኒስቴሪ ታታ ፈዲ ኢሰሰናይቹ ራስ ፈዲ ኡማጋፋ ኢጆሉ ማይቹ ሞቲኮ ጅማ ከይሰቲ አዳዳ ነመጃልተኒ ሞቲኮ ሞቲኮ ሰጋፋ ዶክተር አብይ ኢንጀራንሰና ኢጆሉ ማዳ ሞቲኮ ናንጀቻን ጉደደ ነው ኢንጀራ ባየጋ
baye gare garu nu fiada nu fiada ani garan ko male fakkanne guddate nyere da wonta kana to garanu guddisa idam comedianite mu miche ministerate qonna lafate wanu masa wallalle al tokko tokko shuferi al tokko traffic shuferi wanti sine tayin njiro mu meko mu garanu guttani garu akamittin isin koman abadula to sun guddise abandula sin mokino akuma kan taqa abu jadidi waltajira jana bandula tokkotu qawenya chefatela akasna dawuda afjinan dagafude dae qawichar kafude mi vidi che meda wada andu nega nditanyito stage gusir ndi hono wadane kalashun ndi anatatrawal disaya wadane no zor risil dinga agenyona ወደንጋይ መጣሁት ያውረኔ ማይነት አጠሩ አ ወደንጋይ መጣሁትና የራሱን ተከላሽ እንኮል ፈጀረኒ ዘለውን ተከራር ጊታ ከትሬ አከምትን ዶክተር አብይ ፋቆመነረ አባንዛን አባንዛን ይወግኖ ከስጀሩ biyu makamira jira namni qawenya chifate akasitti si waltajira jiru waltajijila tae ati waltajira gadi bute la fala gafute ofte qawer ka furat garanu gutta wangodu dam abadu la utuma jinnu mu doctor abiyini mu kansa ne mun chalem mali jira kenya mali jira kenya mal kota yunu bashannan sisa lala kuma kana torbanti roto kunu kota medium biye kisijiru abadulas nu dubisa yodan desa na van inglifati doctor abiyis youtube channel ikenya subscribe pigochu worri bakatani harki kesangaru aka na azurre ajese isin ulatusi mukuman hidate daka subscribe pigoda uham baye ra barat gingilchaa ra gingilchaa nu gafojet isini fojet kabra why adabil summa urmoti wayin adabul summa oromo kay setti roma de de majuro kan marsadi demi sadirati e senture gari ture hayudureen wagadi demi tok wagadi dem angoroturun hayudure jijirun yo isan angoran kanjiran akakan busun gari ture garu yero sa to yero ntale yero sa yero gade dam yero halam ummati kenya kay sejirutu yero gade dam warramma adabul summa oromo obudawidin angorra ugur jittani media obeni dattigadi batani ipsanu ke najirtan kuni yadike sambaje gare tur utuji aja adurafate utu akabiye galtan fatein yada barida tur amma garun tane malifin tane bartani tokofan yero satu yero tane lamaffata dabballota bilcignatu isini farsajir dabballoni bilcignammo cimina adabul summa oromo fjiracu adabul summa oromo barbadan akamittin barbadan tokko utu barbadani wajira adabul summa oromo oromiya ke setti baname hundu manchof sisan lama ogganota adabul summa oromo ciccimmo jedanu umuri sani gutu qabso ke setti dabartan akawbu abdi ragasa fakan akakolonel gemmechu fakan mane hidatti inu gurtan sadafa ijolle homamben ijolle egere oromiya taatu maqa adabul summa oromo tin university ra inaritan ijolle narra qawwe ba tejirtu ijollen har abbo sona jirtu kuni ijolle university ra isin aritanida kanan cimina adabul summa oromo barbadure tokofan oromon akasen egere inarganne gochu dabdemtu barata oromo university ke sa arisistu hin kola sa jirtu ajje sa jirtu wanti sin guji ke sa te wallegge ke sa te gotan barabara sammu ke nyake sambadu wani sin har oromiya gutu ke sa te goda jirtan kun barabara sena oromo ke setti galme fameta arramana hida kan gute barawayane chala harras oromo umatu mana hida jira cibina dabul summa oromo barbadu warra amma ke kana figa warri afarsa jiru warra kana ichura karasin irade majirtan karasin ri akannin tane kanutti ime dabballonni bilcigna isini farsuda adabul summa oromo hayudure wagadi demi tokoturan anutu jijira mane nangambada halam mata ajru ngaru miti halli amma ta ajru hala adabul summa oromo lam shesu bilciginan akka wonta kana kesa
harka qabdu kan mul'isu miidiyaa isaaniitu isiniif labsaa jira. Kavareeji isinii kennaa jira. Hoogganoota immoo ciccimoo jedhan mana hidhaatti isinii guuree jira. Qeerroof qarree Oromoo mana hidhaatti rakkisaa jira. Kana gochuun adda bilisummaa Oromoo cimsu? No, abadan. Kanaaf karaa dogoggoraarra jirtu. Kanaaf karaa sirriidhaan jirtan. Isin hayyoota keenya, qabsaa'ota keenya, kabajaa isiniif qabna. Qabsoo kanatti baay'ee dadhabdan, qabsoo kanatti baay'ee dhamaatan, qabsoo kanaaf jireenya dhabdanittu. Haalli isin amma garuu ittiin deemaa jirtan dogoggora. Dogoggora ta'uusaa gaa kanarraa barreechuudha. Akkuma sangaa sadii afur waliin deemaa ture, sababii diimaa gurraacha adii addaan baasee waraabessi nyaate sana isin gochuudhaaf deemu. Abadan bilciginnaan, abadan mootummaan kun adda bilisummaa Oromoo jabaan barbaadu. Utuu adda bilisummaa Oromoo laafaa ta'e isaaniif gaarii ture. Cimina adda bilisummaa Oromoo waan beekaniif. Adda bilisummaa Oromoo laphee uummata Oromoo hundumaa keessa waan taa'eef laamshessuuf deemu. Ammiseensa adda bilisummaa Oromoo miti. Adda bilisummaa Oromoo garuu lafee koo keessa jira. Dhiiga koo keessa jira. Badiinsa adda bilisummaa Oromoo hin hawwu. Laamshawuu adda bilisummaa Oromoo hin gammadu. Mootummaan kun kanaaf deema. Kanaaf karaa isin irra jirtan kun sirrii miti. Ummanni Oromoo kanaan isin deeggara? No. Ayyuu duree fida. Adda bilisummaa Oromoo keessa rakkoo hin jira. Rakkoo baay'ee jira. Rakkoo keessan bilciginnaatu isinii fura miti. Gola keessa taa'aa furadhaa. Dheengadda dubbadheera. Biyya keessa jirtu, abbootii gadaa jira, jaarsa biyyaa jira, abbootii amantaa jira, siiqeetu jira, qarreef qeerroo Oromoo gidduu jirtu taa'atii mari'adha. Quba walitti kennuudhaan garuu adda bilisummaa Oromoon sirreessa. Garee kana, garee sana jedhee deeggaruu miti. Haalli isin garuu amma ittiin deemaa jiran, akkaataan amma itti isiniif afarsaa jiran kun akkaataa isin dhabamsiisudha. Oromoon immoo aga adda bilisummaa Oromoo dhabamutti taa'een eegu. Waan itti kaffalee beeka. Adda bilisummaa Oromoo har'a jiraachuudhaaf Oromootu aarsaa itti kaffale. Oromootu lubbuu itti kaffale. Oromootu jireenya itti dhabe. Ilmaan isaa itti dhabe. Isin qabsaa'ota lubbuun jirtu. Aarsaan kaffallee min kaffaltanittu. Kan ilma itti dhabee jira. Kan intala itti dhabee jira. Kan jireenya itti dhabee jira. Hoogganan ta'in malee. Qotee bulaa ta'e qe'eessaa keessa kan jiru jira. Dr. Abiyyiin fa'a adda bilisummaa Oromootti waa dhabanii? No. Hoogganoonni bilciginnaa har'a afarsaa jiran kun adda bilisummaa Oromoo yoo isaaniif dhabameedha isaan kan isaan jiraatan. Kanaaf karaa isin irra jirtan karaa sirrii miti. Fakkeenya tokko fudhadha. Viidiyoo kana daawwadha. Viidiyoo kun konkolaataa guddaatu dura deemu. Konkolaataan guddaan fuuldura jiru kun karaatti cufeera. Dulloomaadha konkolaatichi. Umuriin isaa sokkuu danda'a. Ba'aa baay'ee baatee jira. Konkolaataa xiqqoo nama tokkitti jireenya nama tokkootiif deemu miti. Ba'aa baay'ee qaba. Tarii konkolaataa fe'ee jira ta'a. Tarii jireenya fe'ee jira ta'a. Waan baay'ee baatee jira. Garuu karaatti cufe. Konkolaataa bira darbanii deemuun, konkolaataa fuuldura isaanii deemu kana bira darbanii deemuun yakka miti. Garuu karaa hin taaneen bira darbuutu yakka. Konkolaataa isee xiqqoo dudduuba deemtu sana ilaala. Tiyoottaa isee xiqqoo kana ilaala. Minibaasii miti. Minibaasii tun taane konkolaataa isee xiqqoo kana ilaala. Akka isee itti deemaa jirtu. Bira darbuu barbaaddi. Tuffatteetti. Ariifattee bira deemuu barbaaddi. Anatu fiiguu danda'a. Anatu humna qaba jettee bira darbuudhaaf deemti. Achi deemti. As goorti ilaala. Ilaala. Akkas ta'e. Konkolaataa kana bira yoo karaan kennateef, yoo carraa argatte bira darbuun yakka miti. Garuu karaa bira darbuu dandeessu dhiistee karaa bira darbuu hin qabne karaa caccabaarra, karaa korokonjiirra, karaa intaaniirra konkolaataa bira darbuudhaaf deemte konkolaataa xiqqoon sun. Hin tuffatte jalqaba. Hin arrabsuu barbaadde jalqaba. Fuula koo dura deema kun, caccabaan kun, jaarsi kun jettee. Garuu karaa sirriirra deemaa jirtu.
garu kara sirri dan brother banjirtu oto kara bitati ndemte fundura dar budandesi garu ofi baddechu kan brother bundandenye ofi du dubattafe jireñi akasi wal brother bungari yerot wal brother barusana ilallechu qabna yerot tiqarranna mamijetu ilallechu qabna yerot halina mamijetu ilallechu qabna brother budu mandanda ajechudaf korokonji kesegore kara cecabarregore hayella kesette kuftechu utugara asette kufemmo konkolata barabratte kufe konkolata baragalagalsha wal brother bungarida wal brother bun hammenyen qabu wal isani de bungarida konkolata haywe gubbagana gafadim to konkolata guddanse vondorego jirate konkolata kun yokara sitte cufe ofsuman demte demte gafacarra argette breda barta brother bundanda ajette garu karaduma agarte ragafadim to hayella ke sanama busaychu kanafadim ufijer sirnuman wal brother bugari sirnuma egetani wal brother butugarida kara intanen wal brother bun abbaadu ma brother buke sana balle saychur qabso addabilu summa oromo dabam sisat ofi dabam ufdemtu qabso addabilu summa oromo brada barre qabso addabilu summa oromo tiqesene qabso addabilu summa oromo kararra maksinat ofi kesene kararra battu abba fede mantay qabso addabilu summa oromo misens alotuman jireenyuman ettitale waada nama waamsisani harka alaabar nama ka ammiti oromo gafataatu misensa daba addabilu summa oromo taati daba kanatti arsa baaje kafal iga qulqullu baaje dangale iga oromo heddu tutte dangale jiraachu daba kana barbaad maalif akkanin dabamne barbaan waan itti kafalle been waan itti kafalame been waan oromo nitti kafalle been waan daba kanaaf taane been nutis oromo te daba kanaaf kani arsan kafalin injiru daba addabilu summa oromo dabam siisaat ofi dabamtu heddu tu yale heddu tu carraqe ofi baqaniyaf oggana achike sajirtan ta hayu dureta ittanata daba kana dabam sisu ndendeta daamni kun daba ummata oromoji yero afgege sajirtu male daba ichi dunfa ke sanimiti kampani ke sanimiti yero barbadan amisan yero barbadan kasu ndendeta dawo totaf da geve totaf kenya amma sagantan kenya ittifufejira toro satellite gadabil summarat sinib darbajiru kanenu dawochajirtan hundike sanu galata qabdu kabra waye namakanara nu gingilchi danjero namakana e saqabe akan gingilchi wole wallale rifensa san qabakan jenne rifensa gubbar ran qabu himmucu cata matansa jabanaru morra beni jibbe shangul fakkata abaqimiti ani gingilchan soradu nanjere waye namakanara wan baye asaw indandama wanu matiko tiko tokon isene tiko barbada gurban kun akase nagartan harana magudada ijolumma sati akuma qarref qero oromo aharsa qabso bilumma oromo ke setti kafalaturan akuma qeron oromo hidama tumama turtes nama mana hidatureda mana hida duragaru jajjabe debluzuma oromo marsa saddeta fabarate durille karate ndanda amma garasa kana bendenu talu bakkinti barate yoworu barbadani babbo gambel bakajira mutti barate jajjabe marsa saddeta fature ergabiye faranji dufe artijal qabe artijal lata ummata sati bo ajju jallata gurban kun nama yero hunduma ofi hoji kreati ofi gore ummata sati fojitu yero tisirbuun barbaachi sun sirba yero tishubbisuun barbaachi su waltaji ratti gadi be shubbisature kesu mattiu biya faranji kana keser gidufe waye adaf arti oromo ratti wan baaye jeter magala toronto magala winnipeg magala grampeeri kesatti yero darga gumma saatiitti ummata oromo tifi faranji tibeksu ada oromo beksu rakeetti qoda gudda qaba kanne nakka artist saliya sami fa
artist Elemo Alifa Qamar Fatih Jewel Tajira Tshubisatore utu gara sirbat tinufini sana boda elgi gara magala badia grand peri jera mutokotti gale waltajira akakan andura shubisu walin dande nyifi sirba jalqabe sirbin jalqabe jalqabe si yeroru maqabson oromo adiblisuma oromo akuma amma kana hal hama kee sagale barakuma lama sadde sana bakalama tadamba baane adiblisuma oromo jijira ma adiblisuma oromo shane jera ne damba an sana kee sasi wayen tokuma oromo kun baye isa arse yeroo qabsoon oromoo bakka lamatti addaambe namni garaansa iddoo adda addaatti waliin faca'e keessumattiyyuu daaspooraa sana keessatti sirba kana kan sirbe erga achees deemee haalli hammaatee qabsoon biyya keessattis immoo cimee baay'ee fincilli kun itti jabaate immoo miidiyaadhaan gadi ba'e Qaanqee show miidiyaa Qaanqee show hojjechaa ture miidiyaa kanarratti namoota baay'ee dubbisaa namoota baay'ee kadhatee miidiyaa isaarratti dhiyeessaa ture akka har'aa kana hin taane namoonni gadi ba'anii dubbachuu sodaatu miidiyaa irratti gadi ba'anii haasa'u sodaa guddaa qabu hoogganoota keenya kana qabsaa'ota oromoo hayyoota oromoo gola gola keessaa warra qabsoo keessa turan kadhatee gara miidiyaatti fidaa ture biyya hundumaatti bilbile nama hundumaa qorate osuma kanaan jiru tiim lammaan gadi ba'e yeroo tiim lammaan gadi ba'u kana keessas qabsoon biyya keessaa finiinte hubadha waraana bilisummaa oromootiif jaalala guddaa qaba gurbaan kun woboo baay'ee jaalata woboo jaalachuurraan kan ka'e waraana bilisummaa oromoo dhaqee jaan ilaaluu barbaada kanaaf adda bilisummaa oromoo keessaa hoogganaa cimaa tokko jaalala gaashuu lammeessaa jedhamu isaanitti bilbile gurbaan kun waraana bilisummaa oromoon dhaqee ilaaluu barbaada jedhan yeroo korri sabaa gaggeeffamu sana kora sabaa harfaffaa hin dhaxxame maan rakkoon jiraatti jedhamee hayyu duree dubbisanii hayyu dureenis hadhufan jedhanii artistoota nama sagaltuu deemama jedhan keessaa tokko gaa gurbaa kana ture baay'ee adda bilisummaa oromoo waraana bilisummaa oromoo arguudhaaf baay'ee waraana bilisummaa oromoo arguudhaaf waan hawwuufi biyya kanaadaa jiraaturraa eertiraa dhaquudhaaf qophii ture qophaa'ee ittiin jedhaniiru guyyaa saasitti himna xalayaasii ergina qophiidhaan eegi maqaan kee darbee jira akka dhuftu dubbatamee jira hayyu dureenii sii rukutanii jiru ittiin jedhan artistoota nama sagal waraana bilisummaa oromoo bira kora sabaa irratti hirmaachuuf dhaqan keessaa nama tokko ture miseensa miti akka artistiitti garuu akka dhaqee waraana bilisummaa oromoo ilaaluuf ayyamameef isa biyya deemuuf ture yiisee ertiraa deemuudhaaf qophaa'e hoogana abaa'o keessaa akkuma isiniin jedhe jaalala gaashuu lammeessaatu qophaa'e ittiin jedhe ertiraa deemuudhaaf waraana bilisummaa oromoo jaallatu sana ijaan arguudhaaf of qopheesse hiriyoota isaa tokko tokko wajjinis awustiraaliyaadhaaf siwiidin keessa warra jiraniifis achitti wal arguudhaaf wal beellame walgahiin jalqabuudhaaf gaafa guyyaan sadii hafu hiriyoonni biraa ka'anii eessa geesseettaa ittiin jedhanii bilbilatti bilbilan gurbaa kanatti lakkeen ammayyuu manuma jiraan kaan walgahiin amma guyyaa sadii booda ka'aata akkamittiin kaan xalayaasii ergina naan jennaan xalayicha eeggachaa jiran tikeettiyyuu muranne keessaa kaansilii godhanii jiru waggaa tokko ol eege waraana bilisummaa oromoo dhaqee ijaan ilaaluuf waraana jaallatu sana waraana kunuunfatu kana ijaan arguudhaaf baay'ee hawwe jechuudha guyyaa sadii gidduutti ka'ee ittiin jiran guyyaa sadiitti magaalaa koborii beegiibiti biyya kana keessatti tikeetii murachuudhaaf yoo xiqqaate torban lama si gaafata guyyaa sadiitti akkamittan deemaa nan egaa hafuu dandeessa ittiin jedhame hafe jechuudha waraana bilisummaa oromoo ijaan ilaaluu barbaadu sanarra hafe yeroo sanatu aarii keessa galee tiim lammaan yeroo sana reef dhufe waa'een tiim lammaa baay'ee o'aa abdii kutate obbo Lammaa deeggaruutti gale namni kanan beekuuf obbo Lammaa dhuma fuudhee leellisuutti ka'e jechuudha
isa duwa miti namuta ba yeto bulamma de karature hasa u bulamma sana t-shirti ojisifa de kino la pera kawate hin shubise hin qurupise konkolata rakawate hubadda wagame ka gutu ergebiya faranji dufe addabul summa oromo tayajilature bakka concertin addabul summa oromo argamutti guyata kusan timato kutun furatin transporti matatatin deme sire matatati kabate kan tayajilu garu akkan ni warane bulu summa oromo brandan ne kan wango dame ergumun hamma kana gode amma kana daba kana duka rakkade warane bulu summa oromo janar gubar bade alago me maline ga kan jerugan team lamma ke saiti gale team lamma ti de garu ti kecho team lamma kana ga fa de garu ga t-shirt isani hojji sifate kino la pira kawote alaba sammo nisu giddu kawote doctor abiji garasin kaate obulamma garasin kaate konkolata rakawote deggarar umma sacimate illeli saga surra sani kino kana hunduma designi addadda godeccho aridam ari isa warana bilisuma oromo braham bizan tim lamma deggarutke namni nu barnef kana gurbadaf fedi warana bilisuma oromo sa ilalu qabusan gafa braham bizan gan kana kesagalecho hamma kana kesagale designi godaf kido obbo shimallis fatif obbo addisu fatif engineer takale fatif jere lele sotke gara wagga tokko lele satre yero lele so kana garu jere kun at least oromo da wagochu dando imiman hada oromo qorsu jere kun oromo da fan oromo dubatu kana ndura worrenu ajji saturan nu fuci saturan worrukun ayergaman yumalesa ajaja kan biratu ittikenna maatura warra afan kenyan ben jirri kun motari wan harabiyya kenya tifidu duwa ummata kenya ra ambisu hidanu ra ambisu ajjechanu ra ambisu wan jeru de garechu yero doctor abijin ango argatani champagne banef puf ala gammachun gafa sana gammade ani waye jirenya ko tibiti waye dun faki yamiti waye karabati ufwade bolu da kena simatani sana miti hati oromo mbosu oromo ina jefa mu isan durga van biye da koso da cha da ku kana bodde la pe ko diben alaba ufwade afan oromo hasa airport ke sagadi bi efade so da zakuma len oromo ya ke sade bakkan barbaden naka ummati kenya bilisumma dan jirata gammachu sana tu sammugo ke satura sanan hawa ture jirenya dun fa daf jire garu ngalle jira kanan kanana goda nasimadda asin nagalcha boletine ga akanna goda jire ngafan hawin ko fedin ko hunduma oromo ofture mudanni ko hundum turun duwa oromo rada abatu ture wan naraga azure sana wanan bekuf kana bodo oromo ranga wechan ture male wai da barra mitan yero nde kero sana siga fundura basin qulqullu da media ratna sa hin ofad danta mata kiyaf miti danta ummata kiyan lala egere ummata kotin ilala wai ani biye da qebashan nulallen nemmin dufinna injeden jiru utum biye da kakkuma na makalenu mun simata yotika da na mila mana misari bole ma dabate ne ga mar rakon ka bure yota ka ba yotika da artisto te ganya ne gutura ani wai sana miti wai fi iblisu ma dur darara mana raga ature be mana hida angala ture be mana hida ambu tu fulla ko dur jara mana hida de desa fulla ko dur jara mana hida be gitu fulla ko dur jara harangi ke satti mai amet harge ke sette sambakke baranda bulature to sammo ko ke sejer kanaka ko ta ummu oromo heddu me kajer wan ane te e qol kanta me ka to jer kanatu oromo rada batal fedin ki jaga natura hawin ki jaga natura media o ben rata ser nama yero jal qabati fa ser media an o ben nama yero jal qabati diaspora ra interview go te ana ofirrat amantawanan qabo finase gadi beenase gadi beende kare
gadibi injira kana falmature wanam falmature fiska kana wanam falmature designing gode fi jere kana lelisa ture fi bakasa kana nagena kana nagora injene gale an egeren kiya galmikiya ummata kiya duwature wanan dubacha ture wali lalla jiramayyu argaje ka hagoyyu ndemnu sadin gadda saguya lama guya sadi guya afuri miti haluma amma jiru kanantiyu obm kino sagale ummata te biye ke sa biye alati oromo barbade kisga fi debi gochu sas kunis kanjer kabati jijirama sa hagome te jijiramni amma yute ra dugada jijiramni sunte yerojal kabatif biye ala ra diaspora ra bilbilan akas skype dan obm namadu bisun kanjer kabati kanan jere chulo annama jal kabati obin ratte garibe asuraf wanene musana ase kana namoto of gingilchaa nan jettane fan kana sedifide biye kesa to jino jetamu diaspora kan shakkufi wan kesa dabarzana wan kesa ufne sanatu akawol shakisi suwara kunimmo yero do magara yero tisraad madema worota shakkaturan kesa nes namato ko shakkin ko garu wagga do matako ture waggata ko bodde garu hala de majru ilale biye ke satis qoradde ijulle baati qaburra ga fa qorannu hala amade majru kul hala qabchiisa amsiisa ta uza furanne fayde namote shakka jiran kunis ma shakkidu jenne qeekuton tane yero kennu fin isane fiskari akasture yero jal qabature sanaf hali yero wagga sadi dura wagga lamadura ane hasee fi hali arra ke sajru to kontur yero sana wan hunduma nugano tifakkate yero sana oromo tu ango qabate oromo tu ange kana boda oromon angon oromon hindu kana boda oromon inajjevam kana boda oromon hinidamuda muldaltigiyam yero kasentane imbubulle lola addatu labsame gujire satti wallagge ke satti yero sanatti har oromiya gutu walge gifada idam toti heddutu ikame worri hafanes nijiru en lamin kenya worri buqan heddu sani debiani jireni sani jireni jiraachan jirani ammas idam majira darminu majira kunundu manu to sirrae utu toragabate kino guyaru malamman sadan kana kesa argajir tawan gujitti ta ajiru wantoti gafin ummata kun utu yarotin kenin utu nan min duin utu igin dangalein yarot musanat atattama no debi argacha deme diaspora inni biya ala jirukun afera ta kum legara biya tiluf harras kayon ko kana namonni hidaman kun utu hi kame gafin ummata ajjecha ta kum le utu debi utu ummata kenya nagar gate utu biya kenya nagar gate utu lamin kenya bakachu bate afera ta kum legal biya ti averat enyu number wachis gigisne biyettigalla hallundum tudun garu garantar yero an kana hunduma gode jere kana de garatur qabdina kenna nemiti ogane sani ke sa nemito ko bilbile wangarinu ojjecha jir tagalato mena jeranin bekal sanas barbade miti qabdiwanam furad denjiru kana fan har labbe ibe inne sin fundura tai hasof kan yero sanas ani jirenya dunfaf miti yero sanas ani qanani matakiyaf miti ummata kotif ummata oromo radui dabata sabab sablemi radui dabata biyi kenya nagar gattida nagar awwal ke sademnada baratan oromo mana barum sarra ajjefami refisa wa manati galu natin fakkan chane jere me jollem baratoni mana barum sarra are munatin fakkan aktivistoni gurgudda ogganonni qabso keja mana hidaddu wano guraman natin fakkan akka kunjijira menan anas jijira mechula galangale chula afanan kale setin de graturenin har galagale malif qabdin furannega nemina malatte sinjiruga biyetti gale karbetina nafne ababo fidani murmukotina ankenye no akuman selesinin jere naman dufinnan jere jiremiti wan hunduman sirrau qaba gaf wan hunduman sirrai afeerra male gallan jere hin sirrom nefen hafe biyalati diasporan
gafa wan hunduman sirrai dui ummata kenya ra gafa da batte afira abba fede male biye kenya tigalla namni biye saji bunjur ummata sa namni ji bunjur utun jibba ummata ko ti qaba da astaye wanan guyati ro ko gube sin ta sa olu fin kabu jalal ummata kenya qaba jalal ummata ko ti qaba uga ummata oromo garu hagalu bun ko jurtutti falmed u fin barbada harra media ratina agar tamale duru marra ka sen uga oromo du bachatra kanaga wala ne sin gingilchu halli ke sadar bena mi chukun kana fakata namo ni ba yen kana mbe kan namo ni ba yen kana nubatan wanu manni photo doctor abiyitif photo obolamma asirra ka wote fitu qeqo barbada ni kan da ko bal sizu wanu o warra asi ke e biya canada biya america kana ke sa take ti murate irtira ke sammo warana basi da nerge tiyaram biya dake a citti shu bisado fetu warana nuti rakkanne mana vincane kulkullesene ka wetti binne warana ka dakani motum matte kenantu isa ani champagne buridi daman bite bukise koma chu barbadu ansani ko memite chu isan kulkullu isa wangare ojetu shiraka si jira qab soro mo ke semmo warra nama yakama godani ofi kulkullu to barbadan warra kana la kastar samne si timulis saganta ku ke sit gana ngara fulo dra tifid injel qabe male san tumurre ye yi goga ola ufatte hola ke sadem tu jira qab sawo ta fakkata ni wa argachu da fila sufi ufatani didudijo kana fakkata wa inna micha kana kada fulo dra timu ballinan itti debinata gafi na monni ba ye wana fiddane fan kana fide nama gingilchu ro jal qaba of gingilchu tu gari dan jal qaba of sin if gingilchu kana fakkata obi ni ratu ay hasa urat na monni wana dadda je chu barbadu hasa ira itan bonusan obi ni ratu wan hasa isu ragada af lafajira chu hasa on kodu wamit na monni akada qani hasa angore gazetissa nagafa ta janan abaludubbis de bilbilana mota ke ne dubbis ise opidio te mi tikadin gada gode to kuma ummata ko ti wanan barbadu warra de ko tani gola ke sajiran akasa ngadi ba an wanan barbadu o bi ne du wamit o emmeni ratti ne mota ba yi na kasa interview ta angore be kan kayuf mulanni ki ya oromo ange sudan sabuna dan sabuna ganda sabuna daba sabuna amanti midan sabuna oromoti sabuna oromo mu enyu rayuna mandangesu wa dubbatte tigafatam tamale la fadatte dubbatte miti yeyi goga ola ufatte hola ke sadem to miti qulqullu bakke do made mala akuma matanko adi qulqullu se timulla to kana keses qulqullu da baye of farse mona na jerina dugadu masato kana duga rabbi kan mu duga sat na micci kun ofar sana ne jina ila duga du mutu kana yu isni likim sam ya likim sam yu isni likim sam te ga di mama ta ke sayid kan mu kulkulu da kana atto konjiru sabona ganda mit sabona amanti mit sabona dawa mitan sabona oromoti kana hojida na mulis duga ummata ki ya dubbachu da haqa ummata ki ya dubbachu dan haqa dubbachu duga dubbachu nemmo arsa na makafalti arsa sana kafalu ko paer dubun ko dubwa chalu nde san chalto yon duwes la fachalu neka hamman juru tigaru duga oromo ndubat inni duga njallanne nan jallatu ta garu so ban makasir ranka sinkijibu yo atina gafachu le ba ta lafat na gafatu abdalle wa kan na gafata biye la faran ramma makan jira dum beko sin sobo wolin som u gawro mo dos for what ministeran taamo presidentin taamo hayudren taan u gawro mo dos nami chakana kanu fakkat yade o qabdanu barresa ulfada youtube channel e kenya daqa subscribe goda akana ma adurri ajje si arke kesa worri ulatu si penidu mankaba te gadi subscribe goda wan bayerna marat gora fulu drat
waan baay'ee jira gadi fidnee tarsaafnee dhoosnee si agarsiifna. Sagantaa keenyatti immoo akka bashannantan abdii guddaan qaba. Waan baay'ee kan irraa barattanis